ጋዳን ንምስ አንገፎ ተቀብሳው ተወረሞ ካነና ከታደሳ ብሩ ባሮቱምሳ ኤሎሞ ቅልጡ ጃራ አባ ገዳ አብሽሬ ገርባ ኃይሌ ፍዳ ማነ መዘምር ኃይለ ማርያም ገመዳ ገረሱ ዱኪ አሳፋ ሻሮለኒ በከራብዲ ጫሊ ሾኔ ኦሊቃ ድንግሊፊ ከነን መቃሳኒ ያሜን ፍትነ ሄዱን ሴና ዮም ለህን ራፈተም ገልመሱን ኦሊት ጣለተ ወንፉን ጅልቢ ፈነ ጣለተ ኦነን ሲቢላ ኡመኒ ደርበኒ ጅሩ ጎቶኒ በዳ ባሌ ከነነ ከሃጂ አደም ሳዶ ሁሴን ቡኔ ዋቆ ጉቱ ለንጅሶ ድጋ አልዩ ጭሪፊ ከነን ብሮቲስ ለሚፍ ቀብሳውን ከበጃ ከቴ ማሉም ማፊ ፋይዳ እጭቲ ሰባ ኤጉ ተኮታኒ ያከኩማት ያዱ ኩመታኒ ካዮፍ ገልመ ተኮፍ ቀብሳው ኦፊ ደፍቀኒ ኦር መገበሩ ሰልጵነተው መቃን በዱ መና መታን በዱ ወያ ኦሮሙማን አመንታ ደበለቴ ዋን ከንዩ ወለከቴ ዲነ ኤሮ የገኒ ደጠቢነሳሁ በተኒ ዳልጋንት ሲሰኑ ነከበርባችሁ ዩኒቨርሲቲ ሰኒሩ ኑዳልች ሰኒሩ አንጋፍቶን አርቲስቶት ኖሮሞ ሆንድኑ ቀብሶብሊስ ማሮሞ ከሰት ገሰናን በረበራን ሳን ያደቱ ቀቡ ሀርበሲ መናጎት ቸከናዮ ጎን ጎቶ አርቲስቶት ኖሮሞ ከነነ ከወሰኖ ዲዶ ለገሳ አብዲ ወልስቶት አፍረን ቀሎ አብዱላሂ ጅርሞፊ ከነን መቃሂን አይን ልቡን ደብረኒፊ ልቡን ስትረን ከለቲ ሁንደራ ኩታፊ አመንታን ኦሶወሊን ቆዲን ሰበሳኒቲፍ ህዮመኒ አርሳ ከፈለኒ ዳሎኒ አርጣስ ቀብሶሳኒ አከዳሉ ኑታሲ ሰንሁንደ ያደነ ዳሎታ አርጣፍ ኤርጋ ደበርሱ ቀምና ሰበቢን ሳቲስ ቶኩማን ኦሮሞ ወልጃለላፊ ወልከበጅኒ ሁንዴዱዳ ኦሮሞቴ አከጅራት ሀቅ ዲሞክራሲ ፊኦላንቱማ ሴራፍ ዳንዲ ስሪር ዳበተኒ ኦፍሳን ቀብሳውን ሀማ መቀልፋቱፊ ፍሪኒሳይ ሞሐመድ መከሚያው ስርቦተ ሴና አርቲስቶተ ኬኛ ራዋን በረኔፍ ኢሳንት ወራ ሀርዳቲፊስ ቡኡራ ዋንታኒፍ ገመብራቲን አርቲስቲን ኬኛ ከበጀማፊ ጃለተማን ኡመር ሱሌማን ቡርቃ ወለሎፊ ያደሎ ስርቦተ ቀብሶ ኦሮሞ ቶክቺ አበከራ ኦጌፍስ አርቲ ቆፎሶንታኒ ረሳስ ኦሮሞ በረዱከናት ሀቀሰበሳቲ ፈልመቴ ጎቱማፊ ጢቂ ጠሎተ ሀርጣበርሲሴ ጅረ አርቲስቲ ሰገሌኒሳ ለሚፍዳ ዲናፊ ሞሶዳ ከቴ ዲኒ ሀፉቲ ጋርን ገሞጂ ፊ ለገን በዳ ባለ ኦሶኒ ዱበተተይ ረጋ በሁፍ ከበጀምቶ ተከሱ ሞተ ሰገንታ ከና ጉያን ኩን አከድፉፍ ወሬ ገምኒ ቀቃሊን ካፈለሜ ጅራ ለሚ ወንከኝ ብሊሱማ ሰበሳኒ ቲፋልመን ጨራን ሳኒ ኩመነ ሂዳ እንኒ ካና ጀቻ ቃማን ህረቹ ባህኒ ገልሃን ቀቹ ኩነ ሞጎዳንሳፍ ሳጥለሙን ቀን ማቲ ኦነተ ኤጅራ አርቲስት ኡመር ሱሌማኒስ ዶርሲፍኒ ዲና ሲቲ ሐማቴ ኦቶ ሂንጃለቲን ቢያባ ከቲቲ ባቴ ሐራሞ የሙ አዶን ብልስማ ኦሮሞፊ ኦሮሚያፍ ባት ደቺፍ ሰሚን ኦሮሚያ ብልሶምቱ ረኮፍ በሎ እንደ ከየሰ ደበርቴ ልቡን ጅራቴ ሀርጠብ የኬቲፍ ጋው ኬቲፍ እረደቤ መቃኮቲፊ መቃሞቱማና ኖሮሚያቲን በገውፍ ካልት በገብ ያባ ኬቲት ዴቢቴ አናገሉ ሲንጀራ ሞቱማና ኖሮሚያፊ ፓርቲን ከኛ ኦዲፒን እልማን ኦሮሞ ቀብሰ ኦሮሞ ከሰት ገሄ ጉማቸን ሁንድ ገረብያ ተከገለኒፍ ዋሚቸዮታ ሲሱፍ
lamiwan kenya kafi bakka fedi sanit bilisan akajraten bu anji fanno argamerra kadan namanifi honda ol jijira mamarda mekana akka utubanif charra kanan lamin kenya hundi maqa qabsootin hirar famature biyasati debe tokumane romo kana chala akajabatuf tumsa romo ma sarra yegamo akabuf jijira mamarda me walin tani akachesifnu fedi qamnu rakanej kabajamto take sumota fi hirmato ta saganta guya harra kana ratta argamtan hund kana bod oromian lafa itigodanan male lafa ragodanan abadan intaj kana bod oromian lafa irratti hojjetani qabeñ yetti horatani itidro man male lafa qabeño fi irratti hiyo man intaj kanaan booda oromiyaan akkuma kaleessa lafa handhuura wal jaalalaa wal kabajaa fi lammiin hundi mirga qixxee qabatanii gaaddisa sirna gadaa jalatti hegaree naannoo fi biyyaa itti sirreessaniidha malee lafa qaxxaamuraan itti badhaadhan hin taatu. Kana booda harmeen oromiyaan naannoo dhalataan oromoo akka keessummaa yookaan lammii lammaffaatti itti ilaallamu osoo hin taane qabeenya uumaan nu badhaase irratti beekumsaa fi carraa qabnu fayyadamnee uummata keenya boqonnaa biraatti yeroo ceesuuf nu ta'a. Seenaa qabsa uummata Oromoo keessatti madaalliin isaa olaa caaluu malee Oromoo ta'ee aarsaa kan hin kaffalle hin jiru. Kanaafuu yeroon kun saba keenyaaf yeroo murteessaa ta'uudha olitti. Yeroo tokkummaa keenyatti jabeeffannuudha malee yeroo walitti gaarrifannuu fi wal gufachiifnu ta'uu hin qabu. Sababni isaas tokko kophaatti gufataa kuun immoo gufachiisaa ta'uu hin danda'u wal qabannee kufna waan ta'eef. Injifannoon har'a gonfanne kun kan miidhaa kaleessaa itti dandamannu qofa osoo hin ta'in wal hubannee, wal dhageeffannee, wal bira dhaabbannee boru. Injifannoo dachaa kana caalu akka galmeessifnuuf furtuu milkaa'inaa harkaan itti gahanneedha malee kan gamanaa gamana dhaabbannee wadaroo walirratti harkisnu miti. Kabajamtoota keessummoota amma yeroo itti boonyee wal boochifnu osoo hin taane yeroo aantummaa fi quuqamaan saba keenyaaf qabnu bakka jirru hundatti hojiidhaan yookaan qabatamaan itti agarsiifnuudha. Fuuldurri keenya ifa. Kana booda gaarreen keenya lafa du'a dheessuuf yookiin ajjeessuuf itti dhokannu osoo hin ta'in lafa qabbanaa coba sammuu itti barreessinee dhaloota itti barsiifannu ta'uu qaba. Kana booda qabeenya uumamaa uumaan nu dhaalchise irratti hojjennee uummata Oromoo dinagdeen mataa isaa ol qabachiisuu qabna. Kana booda naannoon Oromiyaa kaabaaf kibbaan bahaaf dhiyaan guutummaan madda haata turiizimii fi investimentii babal'aadhaan carraa hojii dargaggoota keenyaa uumuu fi diinagdee keenya jijjiiruu itti hundeeffannu ta'a. Hawwiin keenya kun akka dhugoomuuf yeroo kamiyyuu caalaa mootummaan naannoo Oromiyaa uummata naannichaa hirmaachisuun hojjechuu irratti argamna. Artistoonni keenyas akkuma dirree qabsoo hadhaawaa kaleessaa keessatti walaloo walaleessitanii muuziqaa qindeessitanii fakkiif bobbocaan akkeessitanii seenessuuf seenaan waraqaaf qalama wal qunnamsiiftanii fiilmiif tiyaatiraan boohaarsaa barsiisaa roorroo falmaa dhaloota onnachiisaa akka daandii injifannoo irra geenyu nu maddii hiriirtan shira xaxxuu farra jaalalaaf tokkummaa saaxilaa xawalwaallee tokkummaa keenya diiguuf wixxifatu of keessaa ungulaalaa tokkummaa wal jaalalaa fi wal kabajaa ittiin beekamnu dagaagfachaa kan har'as waan gabrummaa keessa jirru itti fakkaatee burjaajee cinaa dhaabbatee nu ilaalu barsiisaa gorsaa wal bira haa dhaabbannuun jedha. Dhumarrattis irra deebi'ee artiist Umar Suleyman tokkichi abbamaraa kormichi abbamaraa anaa galu jechaa
Amas injifannoon kun duubatti akka hin deebine tokkummaan keenya yoomuu caalaa akka jabaatuuf ogummaa keetiin akka nu deeggartu waamicha oromummaa waamicha kabajaaf dirqama sabummaas siif gochaa jaallattoota hiriyootaa fi firoottan artistii kanaatiin akkasumas ummata oromoo maraan baga gammanne baga gammaddan baga oromoon injifate ulfaadhaa horaa bulaasiniin jedha.